Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenna. Itti aansuudhaan oduu sa'aa kana kan biyya keessatiif kan biyya alaa wayitaawaa kan ta'an qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turuudhaan itti bohaaran affeerraa kenna kun biiftuu Oromoo keessan jajjabeeffadha laayik sheer godhu hin dagatin akkasumas gama maatii chaanala kanaa dhufuudhaan oduu wayitaawaa argachuun itti bohaaruuf sabiskiraabii godhuudhaan miseensa maatii chaanala kanaa ta'uun akka itti bohaartan affeeramtanii jirtu. Sabiskiraabii godhuudhaan gara maatii chaanala kana makamaan affeerraa kenna kallattiimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo rabru oduun jalqaba. Dizaayin piroojeektii buufata xayyaaraa haaraa Abbuu Seeraa ifoomee jira. Dizaayiniin piroojeektichaas kan viidiyoo irratti argitan kana yoo ta'u gama biraattiin lammiileen yookaan namoonni yookaan jiraattonni lafa isaanii irraa sababa misooma piroojeektii kanaatti buqqa'anii waadaan nuuf galame nuuf hin guunne beenyaan isiniif kaffalama jedhame nuuf hin kaffalamne jechuudhaan komii dhiyeessanii jiru. Nuti misooma hin jibbine biyyi haa misoomu garuu badii irratti bittinnoofne hafnee jirra jechuudhaan komii isaanii dhiyeeffatanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanaa qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu kun oduu ammeedha. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp muddama hidha haaromsaa laga Abbayyaa irratti jiru furuun ajandaa koo kan jalqabaati jedhee jira. Gidduu seentummaadhaan muddama hidha haaromsaa laga Abbayyaa irratti jiru furuudhaaf qophii isaa xumuruu beeksisee jira. Guutuu odeeffannoo kana qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa zoonilee hunda keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as injifannoo argatu odeeffannoon nu gahee jira. Gama biraatiin immoo lixa Oromiyaatti raayyaan ittisa biyyaatii fi humni finxaalessaa haleellaa walirratti raawwataa jiru. Barraaqaan sa'a 11tti haleellaa walirratti raawwatu kan jalqaban yoo ta'u lolli deemaa jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Oduu biyya alaatiin Afrikaa kibbaatti namni qawwee hidhate tokko haleellaa namoota irratti raawwatee namoota 7 battalumatti yoo ajjeesu namoota 3 madeessuu poolisiin biyyattii beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Oduun inni itti aanu waldura dhaabbannaan Ameerikaatii fi biyyoota Awurooppaa gara waraanaa daldala guutuutti ce'uu danda'a jedhamee jira. Dabalata isallee qabna. Oduu kanneenii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu walduraa duuban akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Dizaayiniin piroojeektii buufata xayyaaraa haaraa Abbuu Seeraa ifoomee jira. Dizaayiniin ifoomes kan viidiyoo irratti argitan kana yoo ta'u gama biraatiin jiraattonni ganda jahaa fi sanaa ol ta'an sababa misooma piroojeektii haaraa kanaan qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa buqqaan lafa isaanii irraa kaafaman beenyaan isiniif kennina jedhanii waadaa nuuf seename nuuf hin kaffalamne jechuudhaan komii dhiyeessanii jiru. Dizaayinii piroojeektii buufata xayyaaraa Abbuu Seeraa haaraa kana immoo ifa kan godhe dhaabbata istaadiyoon ijaarsa addunyaa Yuunaayitid Kingdom Zaha Hadid jedhamu yoo ta'u dhaabbatichi dizaayinii baasuun erga ifoomsee booda ijaarsa jalqabuun isallee himamee jira. Buufanni xayyaaraa haaraa Abbuu Seeraa kun Finfinneerraa kiiloomeetira 40 fagaatee kan argamu yoo ta'u akka karoora ijaarsa piroojeektichaatti marsaan jalqabaa bara 2030tti kan xumuramu yoo ta'u marsaan jalqabaa kun terminaala kaaree meetira 6,600 of keessaa qaba jedhamee jira. Akkasumas daandii balallii 2 fi waggaatti imaltoota miiliyoona 60 keessummeessa jedhamee jira. Erga ijaarsi guutumatti xumurameen booda immoo buufanni xayyaaraa kun daandii balallii 4 kan qabuu fi akkasumas akka xayyaaronni 270 dhaabbatan qabaachuun imaltoota miiliyoona 110 keessummeessa jedhamee jira. Misooma daandii haaraa kanaan wal qabate lammiileen 15,000 ol ta'an qe'ee isaanii fi lafa isaanii irraa buqqa'anii jiru. Jiraattonni lafa isaanii irraa buqqa'an kun bittinnaanii rakkoo garaagaraatiif akka hin saaxilamne qaamoleen garaagaraa dubbataa turan. Beenyaan gahaa fi wantoonni isaaniif barbaachisu hundi isaaniif guutamuu akka qabu hedduun dubbataa kan turan ta'us qaamni isaan dhaga'e kan hin jirre fakkaata. Lammiileen kun yeroo ammaa kana beenyaa hin arganne jechuudhaan sagalee dhageessisaa jiru. Gaafa akkamitti ijaarrachuu qabnaa faasiliitiin jiru kun nuufi akkamitti nu guutamuu qaba jedhee dargaggoon kun yookiin immoo abbootiin maatii qabu kun gaafatu yoo barbaadde qorqoorroo kee buqqifattee irratti dhaabbattaa yoo dhabdee maatii kee yookaan hollaa kee yookiin fira kee kadhattee deemtee ijaarrattaa isa saniif nu gadi nu dabarre jechuudha. Kanatu jira. Har'a akkamitti ilaalamnee deebi'eerraa asii gaditti hojiin hojjetamaa jira. Dargaggeechi barata. Dargaggeettiin barata. As keessa teechi. Akka kinoo saree waa suuftee waa barbaada deemutti dhaloonni asirra deemetoo daandiirra deemetoo kootii asirra godhatee waan barbaade rakkachaadha dhaloon.
bu'aa jira. Sinitti dhaga'ama. Amma nuti asitti walitti qabamna malee dubbiin nu taasifnu bishaan dhagaarra ta'a. Akkas ta'eera. Misooma haaraa kanaan wal qabatee qaamonni garaagaraa dubbataa kan turan buqqaatonni yookaan namoonni qe'ee isaaniitii fi lafa isaanii irraa buqqaan rakkoof akka hin saaxilamne jedhaa kan turan yoo ta'u, akka waan misooma jibbaniitti qaamonni garaagaraa faallessuudhaan iddoo kana akka ololaatti itti fayyadamaa turanii jiru. Kan jedhamaa tures misooma hin jibbinu, misoomni biyyaa fi biyyoo misoomte lammiileen biyyattii jireenya gaarii jiraatu. Piroojeektiin kun akka dhuunfattis akka jaarmiyaattis hin hojjetamin yookaan haa dhaabbatu qaamni jedhe hin jiru. Jedhamaa ture lammiileen yookaan jiraattonni lafa isaanii fi qe'ee isaanii irraa buqqaan akka bittinnaanii rakkoof hin saaxilamne jechuudhaan kan dubbatamaa ture. Mootummaan lammiilee qe'ee fi lafa isaanii irraa buqqaan kanaaf beenyaa gahaa waan dhiyeesseef yookaan immoo qopheesseef fakkaatuudhaan amansiisuuf yaalaa ture jechuudhaan jiraattonni yaada kennaniin ibsanii jiru. Har'a garuu wanti jedhamee fi wanti isiniif taasifame jedhame akkasumas waadaan galame beenyaan isiniif kaffalama jedhame haalli isiniif mijjata jedhame tokkollee nuuf hin guutamne jechuudhaan jiraattonni komii isaanii dhiyeessanii jiru. Akkasumas miseensonni maatii 12,000 fi abbootiin warraa 1,584 ammoo dirree irratti facaanee jirra jechuudhaan dubbatanii jiru. Itti dabaluunis jiraattonni kun yaada kennaniin misooma biyyaa irraa komii hin qabnu kan jedhaa jirru beenyaan maaliif nuuf hin kaffalamne beenyaan nuuf kaffalamuu qaba jechuudhaan komii qaban ibsanii jiru. Oduun kun oduu ammeedha yookaan immoo breaking news. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp muddama hidha haaromsaa laga Abbayyaa irratti jiru furuun ajandaa kiyya isa jalqabaati jechuun dubbatee jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhimma bishaan laga Abbayyaa waliif qooduu fi hidha haaromsa Itoophiyaa guddicha laga Abbayyaa karaa walitti bu'iinsa humna waraanaa guddaa ta'etti akka hin geessine yaaddoo qaban ibsuudhaan Ameerikaan irra deebiin gahee gidduu seenuun karaa waliin mari'achuutti fiduu akka jalqabdu xalayaa agarsiisu pirezidaantii Masrii Abdul Fattah al-Siisiif erganii jiru. Itti dabaluunis Doonaald Tiraamp nageenyi waaraan baha giddugaleessaa fi Afrikaatti akka dhufu hojjetaa yeroo jiru kanatti muddama hidha haaromsaa laga Abbayyaa waliin wal qabatee jiru furuun ajandaa koo isa jalqabaati yookaan hangafaati jedhee jira. Akkasumas pirezidaantii Doonaald Tiraamp xalayaa garagalchi isa pirezidaantii Itoophiyaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee akka dhaqqabu taasisuun al-Siisiif ergan kanaan Ameerikaan bishaan laga Abbayyaa qaalii ta'e biyyi kamiyyuu dhuunfattee to'achuun biyyoota ollaa miidhaaf saaxiluu akka hin qabne cimsitee amantii jechuudhaan dubbatee jira. Xalayaan kallattiin muummicha ministeera biyyattii Abiy Ahmediif barreeffamuu osoo qabu maaliif garagalchi isaa pirezidaantii Itoophiyaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaaseef ergame kan jedhummoo namoota hedduu biratti gaafii ta'ee jira. Kanaanis walqabatee namoonni garaagaraa yaada irratti kennanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'e xalayaan Ahraam Online irratti bahe amajjii 16 2026 White House akka barreeffame agarsiisu kun Ameerikaan dhimmicha irratti ejjennoo akka jabeeffatte kan agarsiisu yoo ta'u bulchiinsi bishaan laga Abbayyaa bifa waliigaltee qabuun ta'uu akka qabu akeeka jedhamee jira. Akkasumas dhimmichi yaaddessaa ta'uu yeroo ibsanitti tarree ajandaa kiyya keessaa isa jalqabarra jirudha jechuudhaan muddamni hidha haaromsa Itoophiyaan wal qabate Masrii fi Itoophiyaa gidduu jiru gara walitti bu'iinsa waaraatti akka hin ceene abdii guddaan qaba jedhee jira. Walitti bu'iinsa kana hambisuuf Ameerikaan marii irratti yookaan maricha irratti gahee taphachuu fi qindeessuu jabaa qabaachuu isii akka barbaadanis ibsaniiru. Pirezidaantii Tiraamp xalayaa isaanii kana kan jalqaban pirezidaantii al-Siisii galateeffachuun yoo ta'u keessumaa rakkoo onkoloolessa 2023 qaxanaa sana keessatti dhalate to'achuu fi Israa'eel fi Hamaas gidduutti waliigalteen dhukaasa dhaabuu akka taasifamu gahee jaarsummaa Masriin bahatte dinqisiifataniiru. Akkasumas akka xalayaa kanaatti yaada furmaataa Tiraamp dhiyeesse bara hongeen jiru keessa bishaan akka Masrii fi Suudaan qaqqabu wabii kennuu fi akkasumas Itoophiyaan ammoo humna ibsaa maddisiiftee Suudaan fi Masrii dabalatee hanga tokko akka gargaartu hayyamuu kan jedhu qaba jedhamee jira. Walumaa galatti pirezidaantii Tiraamp dhimma hidha laga Abbayyaa dhimma ijoo isa ilaallatu ta'uu irra deddeebi'uun yeroo garagaraatti ibsaa kan ture ta'uun ni beekama. Gama Itoophiyaatti xalayaa Itoophiyaa dhaqqabe kana wal qabate deebiin kennamu maal akka ta'e immoo kan eeggamu ta'a. Ejjennoon Itoophiyaa immoo
maal ta'inna jechuudhaan hedduun hawwiidhaan eegaa kan jiran ta'us dhimmicha tasgabbii fi gadi fageenyaan xiinxaluudhaan ilaaluun barbaachisaadha jedhamee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatiin har'as lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamee jira. Lola bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa ture irratti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo argadhe jedhee jira. Mootummaan gama isaatii duula guutuu Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiruun milkaa'ee jedhee jira. Lola har'a lixa Oromiyaa Wallagga lixa aanaa Ayiraa bulchiinsa magaalaa Boondaa'ootti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffameen waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa hedduu miidhaa irratti dhaqqabsiisuun hedduu hojiin ala taasise jedhee jira. Haleellaa irratti raawwadhe jedheen hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madeessuun kan booji'es baay'ee ta'uu odeeffannoon achirraa nu geette ibsitee jirti. Lola ture irratti loltoota mootummaa 3 fayyatti kan harkaan qabe yoo ta'u meeshaalee waraanaa hedduus hiikkadhe jedhee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Oromiyaa Sayyoo Nooleettis tarkaanfii fudhateen milkaa waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lola bakka birootti gaggeessan immoo mooraa waraana mootummaa tokko guutumaan guututti to'atuu fi haleellaa mooricha irratti raawwateen humnoota mootummaa guutumaan guututti keessaa yaasuun duratti immoo tarkaanfii fudhateen addunyaa kanarraa godaansise kan madeessuudhaan kan hafte bittinneessuu odeeffannoon nu ga'e ibsee jira. Guutuu odeeffannoo kanneen akkuma nu ga'een kan isiniin geenyu ta'a. Gama biraatiin immoo achuma lixa Oromiyaa Wallagga Bahaa aanaa Kiramutti humnoonni mootummaatii fi humni finxaalessaa haleellaa walirratti raawwataa jiraachuu maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Aanaa Kiramuu magaalaa Harootti haleellaa walirratti raawwataa akka turanii fi haleellaa walirratti raawwataa turanis miidhaa walirratti dhaqqabsiisuun gabaafamee jira. Haleellaa walirratti raawwataa turaniin humni finxaalessaa namoota nagaatii fi akkasumas miseensota raayyaa ittisa biyyaa hedduu booji'ee magaalaa Haroo keessaa fuudhanii gara laga Bunaatti gadi buusan jedhamee jira. Lolli raayyaa ittisa biyyaatii fi humna finxaalessaa gidduutti ganama sa'a 11tti aanaa Kiramuu ganda caffee guddina magaalaa Haroo keessatti jalqabuu kan himame yoo ta'u raayyaan ittisa biyyaa akka haleelamu shirri guddaan xaxamee akka turee fi kanaanis miidhaan irratti dhaqqabullee dhaga'amee jira. Yeroo lolli jalqabetti humni finxaalessaa qindoominaan kallattii garaagaraatiin magaalaa Haroo to'achuuf haleellaa kan jalqabe akka ta'e kan himame yoo ta'u guyyaa kaleessaa humna raayyaa ittisa biyyaa guddaa kan magaalaa Haroo ture keessaa baasuudhaan gara ganda baadiyyaatti bobbaasanii turan. Guddaan gara ganda baddeessatti guyyaa kaleessa kan bobbaafame yoo ta'u humni mooraa waraana mootummaa magaalaa Harootti hafe baay'ee xiqqaa ture. Kun immoo haleellaan akka irratti raawwatamuu fi akka mo'aman haalli kan mijate jechuudhaan jiraattonni maddeen odeeffannoo garaagaraatiif himanii jiru. Kanas kan taasifame meeshaan gurguddaan mooraa waraana mootummaa keessatti waan jiruuf meeshaa kana humna finxaalessaa harka galchuudhaaf humna xiqqaa mooraa waraana mootummaa keessatti hafe haaluma salphaan haleelame meeshaalee gurguddaa mooraa waraana mootummaa keessa ture kana salphamatti humna finxaalessaatiif kennuuf hojii hojjetame yookaan shira xaxame jechuudhaan jiraattonni maddeen odeeffannoo garaagaraatiif himanii jiru. Oduu biyya alaatiin Afrikaa kibbaatti dhukaasa namni qawwee hidhate tokko namoota irratti banee namoota 7 lubbuu galaafatu namoota 3 amma madeessuun himamee jira. Afrikaa kibbaatti iddoo bashannana naannawa magaalaa Keep Taawunitti kaluu ta'e tokkotti sanbata ganama jechuun kaleessa ganama amajjii 17/2026 dhukaasa namni qawwee hidhate tokko namoota nagaa irratti baneen namoota 7 battalumatti ajjeesu 3 madeessuu poolisiin biyyattii beeksisee jira. Itti dabaluunis poolisiin biyyattii ibsa baaseen ajjeechaan raawwatame kun saamtotaan kan wal qabatu ta'uu ibsee jira. Haa ta'u malee namni ajjeechaa kana raawwate yeroodhaaf to'annaa jala kan hin oolin ta'uu beeksisee jira. Namoota ajjeefaman keessaa takka dubartii yoo taatu nama ajjeechaa kana raawwate hordofaa jiraachuu fi akkasumas ajjeechaa raawwatame kana irratti qorannoon gaggeeffamaa jiraachuu poolisiin itti dabaluudhaan ibsee jira. Ajjeechaan namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru dabalaa dhufuu kan ibse poolisiin yoo xiqqaate ji'ootan 3 darban keessa bara 2025 keessa jechuudha guyyaa guyyaan yookaan immoo guyyaa tokkotti avreejiidhaan namni 63tu ajjeefama jedhamee jira. Guyyaa guyyaan giddugaleessa namni 63 ajjeefamu kan gabaase Ajaansi France Pressidha. Oduun itti wal dhabdeen dippiloomaasii Ameerikaa fi Awuroopota gidduu jiru gara waraana daldalaa guutuutti guddate jedhamee jira. Bulchiinsi pirezidaanti Doonaald Tiraamp biyyoota Awurooppaa 8 dhimma Giriinlaand irratti Ameerikaa dura dhaabbatan irratti taarifa haaraa akka kaffalan ifatti irratti labsee jira jedhamee jira. Tarkaanfiin kun biyyoota tattaaffii Ameerikaan Giriinlaand to'achuuf yookaan immoo dhiibbaa ishee achitti guddisuuf taasiftu gufachiisuu fi argama waraana Awurooppaa odola kanarratti cimsuuf yaalan adabuuf kan kaayyeeffate jedhamee jira. Jarreen biyyoota taarifa kana keessatti hammataman
ammatti ifa ta'uu baatus Jarmanii fi Faransaay kanaan dura xayyaara waraanaa fi humna waraanaa gara Giriilaanditti erguudhaaf murteessuun murtee kanaaf sababa guddaa akka ta'e mul'atee jira jedhamee jira. US oomisha biyyoota kanneen adda addaa irratti taarifa cimaa kaa'aa kan jirtu ta'uu kunis dinagdee Awurooppaa doolaara biliyoonaan lakkaa'amu akka baasu eeggama jedhamee jira. Qondaaltonni gamtaa Awurooppaa immoo murtee Ameerikaa kana mormanii jiru. Murteen Ameerikaa kun haqa kan hin qabnee fi seera daldala idila addunyaa kan cabse jechuudhaan oomishaalee Ameerikaa irratti tarkaanfii haaloo bahuu fudhachuudhaaf qophaa'aa akka ta'an beeksisanii jiru. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduu namaaf qabadhe kan hanga ammaa kana hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan immoo hawwii kenna hanga deebinee wal agarrutti nagatti nu tura.